Hiriirraa isa barattoota keenyaa isa dhagee jinaazaa deeman isa argaa jiru. Barattoota Oromoo bakka Abiyyi bu'an bakka Jawaar bu'an jinaazaan isaanii galaa jira. Argaa jira. Haya nu duruu barnoota hin qabnu awwaalamneerra. Oromoon mumtana fidannee teenyeerra. Maaliif rabbiin nu uume waan ta'eef namni nurraa fudhachuu waan dandeenye bara maarra. Oromoon nu gargaaruu waan dandeenye. Waaltaa hin qabnu nuti. Diddibboo keessa jira. Sodaan jinaazaan ammas ni dhufaa jira Oromiyaatti. Nu immoo jinaazaan keenya achi waan dhufu amma jinaazaa keenya bakka itti awwaaluu dhabaa jira. Maaliif baramatti hidhateera waan ta'eef. Eessatti hidhate? Dureetti hidhate. Furmaati maal kan jedhu kaaseetta. Akkami ta'a kan jedhu kaaseetta. Dureetti hidhate. Marfamneerra waan ta'eef. Fattasheeti lola guddaadha. Qawween dhuka ulaalinaa. Sodaate baate. Liyyuu hayilli Amaaraadha akkas fixxisaa jiru sun hin sodaate baate. Duree irratti hidhate. Hin laale. Hin laale. Qabachaa dhufe. Qabachaa dhufe. Lola xiinsammuutiin hawsaa barri qabate. Ummati keenya akka waliin dirman jidduu kana hidhe. San booda lolli nu eegale. Kanaaf falli maal lafi isinirraa fuudhameera yaa burqaa qabalee burqaa mee maqumsaa ilaalaame burqaa makkalaakiyaan irra ijaarratee affaar of burqee kaa'eera. Caacatu kun fudhatameera amma taa'uun keessa nu amma dhukaasina hin kaana fudhatameera kun ilaa kun adda kanaa fudhatameera kun. Jabina keenyaan lola keessa dhalannee guddanne waan ta'eef abboota keenya nu eege waan ta'eef teenyeera. Abdii maali hamma dhumnutti. Fudhatameera leeldura dhattee gurreen fudhatameera. Nagos fudhatameera waa har'a fudhatame. Ifa himaa jira makalaakaa. Maal sinii goona? Kanaaf nuni abbaa tiyyaa miti. Isa abbaa tiyyaa jala jira mala. Isaan hundi sun abbaa tiyyaadha. Wanti kana kaasnuuf maal seenaa Oromoo tuttuqnee wanni kaasaa jirru wareegamaaf nuyi baatee irraa kaane raayyaan bar qabsoo kee turanii. Qabsoo Oromoo keessa turaniidha. Zoonii kamisee tanaa mee qabsaa'ota arma keessa jiran baay'eedha. Doonno. Sakootti dhiisi baay'ee jiru arma keessa qabsaa'onni. Kan wareegamanii hafaniidha immoo nu allaattiin nyaatteetti Oromiyaa keessatti baay'eedha. Maqaa keenya namni dha'u jira? Hin jiru. Maaf nuuf hin wareegamne? Hiriirri yoo bahame waa'ee walloo maqaa hin sodaatu. Dhugaa isinitti hima. Hayyuun kamiyyuu dargiin isa baratu, Hayila Sillaaseen isa baratu, hayyoota Oromoo baay'een beekan. Ni sodaatu nafxanyaa. Waa'ee walloo gadi baasanii haasa'uu waan danda'an. Artistoota keenya tuttuqaa jira malee. Gadi baasanii waan haasa'an. Walloo akkana turte hin jiru. Ani waan isaa waan beeku yaa akki. Nu hunda eenyudha daalaa keessa. Adaamaa fakkaata.